Rakkoo jirtuun dubbadha mataa kiyya ol qabee, dhiiroo akkamiin rafne hirriibumti nu qabee? Namni biyya ofiirratti erga akkas mirga dhabee, gadi baaneen dubbannu maaltu afaan nu qabe? Akkamitti callifnasii, akkamiin callisanii? Akkamitti dubbanna maqaa nutti baasanii? Akkamitti jiraanna jiru nutti hadheessanii? Waa takka badii malee hidhaatti nu guuranii, qabeenya keenya saamuuf bar hirriiba dhabanii, ta'uufii didde malee silaa nu awwaalanii. Walloo koo yaa abbaa dhugaa, dhugaan keeti abshirii. Halagaa yoo marfamtes abdiin kutin abshirii. Balballi yoo cufame karaa hin dhabu aarrii. Walloo roorroon cimattee ka'ii diina manxarii. Ofumaaf of bulchina malee nuun bulchu amaarri. Mee warri rakkoo Walloo hin hubatin dhagahaa, gabrummaa jaarraa afurii mee miizaanarra kaaha, namni namummaa qabu xiqqollee namaa naha. Yaa namaaf lafa Walloo akkamitti as geessanii, gabrummaa jaarraa afurii kana akkamiin dandeessanii jedhee yoon hin gaafadhu deebii naaf deebisanii. Isa kam sitti himannee duuba isa kam dhiisanii? Silaa tokko hin jiru wanni nu mudatini, akkuma bineensaatti nu adamsaa turanii. Isa kaanis ajjeesaa isa kaan fannisanii, lafuma keenya irratti ibiddaan nu gubanii. Akka nuti hin baranne mirga nu dhowwatanii, jaarraa 4 guutuudha mataa gad nu tumanii. Takkaa harkan kennine nuti sodaa isaanii, gaafa irra aannes milkii gaafi nurra aananii. Sii waan hin tahin qabna yeroo isaan naan jedhanii, garaan koo obsa dhabe jiruu wal'aale ani. Ammas keessuma jirre jechuufan boohe ani, Walloo shanee hin jettan osoo kan hubattanii. Rakkinni ummata keenyaa kana bichaa miibara, hanga xiqqoon dubbadhe guddaa garaa na jira. Alhamdulillah, garuu kunoo as geenyee jirra. Akka namaatti hin jirru, akka rabbiitiif jirra. Hidhaaf dhiitichaan diinaa hafuu baatus nu bira hanga har'aa obsine obsa fixannee jirra. Kan Walloo shanee jettu na dhagahaa hundinuu, namni udduudhaan malee afaaniin hin udu'aanu. Kabajaa qabna malee Walloon nama sodaannu. Nu hidhaaban deeggaru dhaaba takkas hin qabnu, oromummaadhaaf malee dhaabaaf jechan qabsoonnu, rabbi tokkicha malee ilma namaan abdannu. Rabbi keessan sodaadhaa kaaliquma ol tahe, lafeen ilmaan Oromoo maaliif jecha bobahe? Bilisummaan baantan kun maaliif akkana tahe? Kaanis quufee shubbisaa garii maaliif beelahe? Ummata gammoojjii Baalee san argee garaan na nahe, biyyi handhuura qabsoo Baale tarra beelahe. Harargeen kan shira diinaatiin bara darbe buqqa'e, bona aduun gubatee ganna roobaan dhamahe, Walloon kufee kuffisuu jira yoom takkaa gadi taa'e? Hundinuu quba qaba, kaanis argee dhagahe. Qeerroo Oromoo ka'aa bakka jirtanii, Oromummaan dhaabbatuun kun dirqama keessanii. Sabni Oromoo tokko maaliif lama gootanii? Dhiigni Oromoo tokko maaliif lama gootanii? Osoo Walloon hidhamuu, osoo Baalee beelahuu, osoo Harargeen bohuu bilisoomne jettanii. Hey there. Ijoolleen Walloo ka'aa dhufe gama keessanii, diina isin nyaachuudhaaf afaan banuun gartanii, kilaash keessan fudhadhaa akka amala keessanii, kufaatii kukuffisaa bahaa qooda keessanii. Waan ibiddaatuun beektu ibiddaan maa taphatti? Walloo safaaxaan beeku muka cabsa namatti. Oromoo fakkaattanii harkan laatinaa nutti, takkaan sabaaf dubbadhaa takkaa galaa diinatti, diinummaa keessan beennee sin eegganna fagootti.